Dura dursoo suuraan tun Suuratul Ikhlaas je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii afuri, lakkooysi isi'ii 112. Isiin eega Suuratun Naasii buute. Sababaan isiin buuteef orma kuffaaratiitu nabi Muhammadiin, "Mee waan Rabbiin kee ta'e nuu himi, inni dhaga'arraa tolfame moo ziqiyarraa yookaa mukarraayi moo nama haati gara'atti ba'attee dhalte? Mee waan Rabbiin kee ta'e nuu himi," je'anii gaafatan. Saniif Rabbiin suuraa tana buusee. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Qul huwa Allaahu ahad. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, orma kuffaaraa saniin akki jettu: Rabbiin kiyya tokkicha, waan isa fakkaatu hin qabne, kan namni dalagaa akka dalagaa isaa dalagu hin jirre, kan namni beekkomsa akka beekkomsa isaa qabu hin jirre, kan namni humna akka humna isaa qabu hin jirre. Inni kan hiriyaa hin qabne waa takka keessattillee. Maalif Rabbiin odoo lama ta'ee wal didda'aatu dhufaa, wal diddaan dhufnaan badi'iitu dhufaa, wanni argamaa hin jirtu, wanni qajeelee deemulleen hin jirtu. Haa tayuu wanni nuti laallee garru uumaa bareedduu dabiinsan qabne, tan wal dhabiinsi keessan jirre, tan wal dhabiinsan qabne, ta namni isii uume tokko tayuu himtu, kan beekomsa qabu, jiraa duuti isaan hin malle, kan waan uume hunda hin daganne, kan waan guutuu malee ir'uun isaan hin malle. Allahu Samad. Rabbiin isa namuu itti haajamu, kan wanni isarraa duroomu hin jirre, kan ilmoon garaa haadhaa keessatti itti haajamtu, kan qurxummiin bishaan keessatti itti haajamtu, kan namni dhukkubsatu fayya'aaf itti haajamu, kan rooba haa nuu roobsu'uuf itti haajamnu. Samad jechuun kan namaasaani itti haajamu.